Badde hadden isnitti man Badri Yusuf Godina Walloo Kaabaa magaalaa Waldiyaa keessatti haleellaa hidhattootan yoo xiqqaate lubbuun namoota lama dabre. Haleellaa hidhattoonni eenyummaan isaaniin baramin fudhatan kanaan namoonni lama kan ajjeefaman yeroo ta'u kanneen biraa lama immoo madaanii jiru. Aangawaan naannichaa tokko BBCtti akka himanitti haleellaa fudhatame kanaan lubbuun nama dabree jira. Haleellaa sanbata dabree fudhatame kana qolachuuf humnoonni nageenya sa'aatiileef hidhattootan walitti dhukaasaa akka turanillee jiraattonni maddeen oduutti himanii jiru. Erga mootummaan federaalaa humna addaa naannoo Amaaraa caasaa raayyaa ittisa biyyaa fi poolisitti makuu murteesseas miseensonni humna addaa duraanii murtii sanitti fincilanii fi dargaggoonni garee faannoo jaamutti hiriiruudhaan wirtuulee mootummaa irratti haleellaa raawwataa jiru. Akka itti aanan kaantibaa magaalaa Waldiyaa hidhattoonni humnaan magaalaa seenuuf kallattii garagaraan dhukaasa banaa turan. Kaayyoon haleellaa kanaa immoo nageenya magaalaa booreessuu fi tasgabbii dhoorguudha jedhan aangawaan mootummaa kun. Jiraatan magaalaa Waldiyaa maqaan isaa akkan ibsamne gaafate tokko ammoo dhukaasa san keessa hojjetaan gargaarsaa dhaabbata miti mootummaa tokko barattuu tokkoo fi hojjettuun daandii gubbaa hojjettu takkas ajjeefamuu himanii jiru. Gama biraatiin manni maree dhaabbilee siviilii Itoophiyaa naannolee Amaaraaf Afaar keessatti miidhaan hojjettoota gargaarsa irratti raawwatamuu kan isa yaaddesse ta'uu ibse. Bu'uuruma kanaan sanbata dabrees hojjetaan dhaabbata miti mootummaa tokko ajjeefamee jira. Sanbata dabree yoo xiqqaate sa'aatiilee sadiif dhukaasni sagaleen meeshaalee waraanaa gurguddoo dhagahamu walitti fufiinsan magaalaa Waldiyaa keessatti geggeeffamee jira. Garuu haleellaa lubbuu namaa galaafate kanaaf qaamni itti gaafatama fudhate hin jiru. Dubartiin magaalaa Burraayyuu keessatti ijoollota lama haala suukanneessan ajjeeste murtii du'aan adabamte. Manni murtii olaanaa magaalaa Shaggar Dhaddacha Oolen himatamtuu Nagaasee Kabbadaa lubbuu daa'imman lamaa himatamte to'annoo jala turte murtii du'aan adabe. Himatamtuun Nagaasee Kabbadaa jedhamtu akka lakkoofsa Itoophiyaatti ebla 27 bara 2015 halkan sa'aatii 5 irratti dukkana daheeffachuun daa'imman lama kanneen umriin isaanii ganna 4 fi 12 ajjeesuu maddeen biyya keessaa gabaasanii jiru. Dubartiin tun ajjechaa daa'imman irratti raawwatte haala nama suukanneessuun qottoon erga falaxxeen boodarra reeffa ibiddaan gubde. Akka miidiyaaleen biyya keessaa gabaasanitti dubartiin jiraattuu magaalaa Burraayyuu aanaa kattaa taate hinaaffarraa kaatee daa'imman abbaa warraashii ganna 4 fi tan dubraa waggaa 12 haala suukanneessan ajjeeste. Itoophiyaa keessatti nama ajjeese murtii du'aan adabuun dura pirezidaantiin biyyattii irratti mallatteessa. Adabbiin bifa kana immoo namoota gara jabummaan lubbuu namaa galaafataniif ergaa cimaa akka qabu ogeeyyonni seeraa fi xiinsammuu ni himu. Agarsiisni aadaa Oromoo torbaan Federeeshinii Ispoortii Oromoo Ameerikaa Kaabaa Osfaanaan adoolessa 21 eegale guyyaa irraa guyyaa sadaffaa isaatti bufee oola. Thank you so much for choosing to come here to share this event with us here in beautiful Montgomery County, Maryland. We are honored to have you. Festivaalli Federeeshinii Ispoortii Oromoo Ameerikaa Kaabaa Osfaanaa ammaa kun marsaa 26ffaan kan geggeeffamaa jiru yeroo ta'u kaayyoon isaa immoo waggaa waggaan dorgommii ispoortii agarsiisa aadaa fi nyaata Oromoo gosa garaagaraa qopheessuun Oromoo Ameerikaa Kaabaa Kanadaaf bakka biraa jiraatu waltajjii takka irratti fiduun wal barsiisuudha. Festivaalli baranaa kun kan qophaa'e hawaasa Oromoo magaalaa Waashingtan DC fi naannoo isii jiraatu Meerilaand akkasuma immoo Vaarjiiniyaa jiraatuun kan qophaa'e yoo ta'u mata duree torbaan yaadannoo jedhuun magaalaa Mangoomarii kaawuntitti kan qophaa'e sanbata dabre kana haala nama hawwatuun kan eegale. Qophiin kun pirezidaantii Osfaanaa bakka bu'oonni fi aangoonni Mangoomarii kaawuntii argamuun haasaa baga dhuftan jedhu taasisanii jiru. Miseensi mana maree Mangoomarii kaawuntii Kiristiin Liingi aadaa fi seenaa Oromoo nu barsiisuuf Meerilaandii filachuu keessaniif galatoomaa jedhaniin hirmaattotaan baniinsa waltajjii kanarratti agarsiisni shubbisa aadaa Oromoo dhihaate miira hirmaattota gammachiisee jira. Daa'imman uffata tapha kubbaa miilaa kaayyatan alaabaa Oromoo mirmirsuun dirree kubbaa keessa yeroo hiriiran deemanis baay'ee hawwatanii jiru. Cumboo, cuukkoo fi hancootee muruun eegaluun adda isa taasisas jiru hirmaattonni. Kana malees aadde Amaanee Muhammad kitaaba mata dureen isaa Of Course and Dreamed yookaan dhugaadha kan hin abjoonne jedhu seenaa mataa isii bu'uura godhachuun barreessite
waltajjii tanarratti dhiheessuun dubbistoota biraan geesse. Usfaana bara kana bara 2023 as dhufee asumaanis tapha laalaa gammadaatiin waas harka qabadheen dhufe. Wanni sun kitaaba barreessee asumaan uummata Oromootitti agarsiifadha waan hin barreesse. Biyyoota Western East, Middle East, everywhere gaafan deemnu waan nuti keessa baanu akka ilma tokkootti waan nuti dadhabnu life experience kenna. Ani kiyyan barreesse malee kan nama hundaati isan barreesse jechuudha. Afaan Ingiliffaatiin barreesse mata dureen isaa of course Underwood jedha. Adde Elsaabeet Paawulos ammoo Finfinneerraa ka'uun uffata aadaa Oromoo harkaan hojjetame feestivaala Oromoo kaaba Ameerikaa kanarratti argamanii jiru. Nuyi ofuma keenyaa diizaanii goonaa gara waggaa 15 irratti hojjenneerra ofuma keenyaa hodhinaa waan hundumtuu numa biratti raawwata handmeediidha. Nuyi waan harkaan hojjetamu malee carqiirraan hojjennu hundisaa waan harkaan hojjetamudha waan dhahamudha. Adoolessa 21 bara 2023 aangoonni Montgomery County ragaa beekamtii feestivaala kanaa dura taa'aa waldaa boordii hawaasa Oromoo Washington DC Dr. Baharuu Gumaa dabalatee bakka bu'oonni hawaasa Oromoo filataman bakka argamanitti laatuu isaanii gabaasuun keenya ni yaadatama. Afgaanistaanitti Taalibaan bakka bareedina dubartootaa guutummaatti cufe. Taalibaan Afgaanistaan bulchaa jiru bakkoota miidhagina dubartootaa kumaantamaan cufuu isaatiin dura akeekkachiisni baase yeroon waan dhumateef gara tarkaanfitti seenuu maddeen gabaasanii jiru. Taalibaan ji'a dabre keessa ibsa baaseen bakki miidhagina dubartootaa haala safuu ummataa fi shari'aa islaamaa cabseen gochi dhorgaa keessatti hojjetamaa jechuun qeeqe. Dubartoonni miidhaginaaf jecha haala amantii islaamaa faallessuun fuula ijaaf nyaara isaanii jijjiiru jechuun balballi bakkoota miidhagina dubartootaa hundi akka walitti dachaafaman labsii baase. Kana malees namoonni gaa'ila seeraa godhatan baasii guddaaf bakka itti saaxilamanii je'e Taalibaan. Torban dabre dubartoota uggura kana mormuuf hiriira ba'an irratti humnoonni mootummaa gaaza ija imimmeessuuf biifuun bittinneessanii jiru. Dhorgaa wirtuulee miidhagina dubartoota Taalibaan kaa'e kanaan dubartoonni 60,000 hojii dhabuuf akka jiranillee himamee jira. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii ammoo dhimma kana ilaalchisuun Taalibaan qoqqobuuf yaada akka jiru BBC'n gabaasee jira. Toligaa daawwattoota keenya oduu ammaaf qabannee dhiyaanne san gammadaa wattan ture. Ani Badri Yuusuf hordofuu keessaniif ulfaadha nagatti. Senera la fego totati sif ka gugalera